Sanan irraanfatu nama du'e yoo ta'e malee ani gama kootiin garuu waan hundaayyuu tokko lamaan nan yaadadha. Osoon irraanfachuudhaaf yaaleeyyuu naan irraanfatamu. Dagachuuf yaalus hin dhiisne garuu dideetuma keessa koo deddeebi'aa jira. Dhugee dheebuu ba'uu nyaadhees beela ba'uus hin dandeenye. Baay'ee waanan sitti aareef si dubbisuu dhiisuufis waan baay'ee yaadaan ture. Egaa garaan qurxii hin qabne nama deddeebisa akka jedhan ta'uu kooti. Yoonaaf dhageessa ta'e Fiqaadu arrabni kee inni gaafa duraa jaalala waliin eegaluuf jenne sun laafee lallaafee garaa nama harkisaa dubbatu sun maaluma ta'e laata? Waa'ee kee osoon hin iyyaafatin bakkuma an jirutti dhufe garaa koo na raasaa jira. Hiriyyaa qabaachuuf dhabuu kee adda hin baafanne malee akka hin fuune garuu mirkaneeffadheera. Maaloomee onnee kee naaf araarsi. Garuu waan tokkoyyuu sitti balleessee waan an beeku natti hin fakkaatu. Maatiin keetis osoo anaafati bultii waliin ijaarranne fedhii isaanii akka ta'e nan beeka. Fiqee koo amma rakkoo kan qabu onnee jaalalaati naaf qabduudha. Daawwaan dhukkubbii koos suma harka jira. Maaloo naaf araaramii fiqee koo maalumaafuu isa wajjin dabarsine hunda xalayaa kanas kanan sii barreesse gubaan yaadaaf jaalala keetii na hubee dhokfachuu dadhabuu kootii nan sii barreesse. Fiqee koo guyyaa tokkollee osoon si yaadatin oolee buleen beeku maal godhuree abjuun bara beelaa biddeen biddeen jechaa bulaa jedhan anis jaalala kee dheebodheen mee rafii ka'iitti yaadi. Fiqee koo waan narraa jibbite yoo qabaatte sana jijjiiruuf ani qophiidha. Fiqee koo jaalallee koo isaanii lubbuu koo keessaa qabu miina jalaa howwaadhu. Oo asin jira naan jedhi isa darbe isa waliin dabarsine sana hunda yaadadhu. Erga na dubbisuu dhiistee bubbulteetta arra bor na dubbistaa yookaan naaf bilbilta jedheen si eegeen dhabe. Ati garuu achumarraan akka dhadhaa ibidda bu'ee dhabamte akka dhagaa gargar cabee deebi'uu hin dandeenyes narraa cabdee afte. Kan waliin taane yaadattee akka naa bilbiltu garaa kee duriis akka naaf qabaattu si eegaan jira. Kana caalaa waanan jedhu hin qabu. Waan garaa qaban hunda yoo fixan garaanuu duwwaatti nama hafaa jedha mitiiree Oromoon. Amaa kee dhaga'uun barbaadu baay'een si jaalladha. Yoomillee taanaan jaalallee dhugaa kan waliin jiraannu akka taatu fedhii gosa guddaadha. Gara fuula duraattis mana tokko akka jiraannu gaa'ila gaarii akka qabaannus nan hawwa. Rabbi guddaan immoo hawwii koo kana fiixaan naa baasa jedheen abdadha. Fiqee koo atis yaada kee jijjiirrattee yaada gaarii akkanaaf qabaattu yoomillee taanaan sin eega. Akka dhadhaa ibidda bu'e sanaa achumaan dhabamtee akka haftu hin fedhu. Fiqee adaraa jaalalaa yaada kee naaf jijjiiri gara kootti deebi'i. Hawwii an siif qabu naaf qabaadhu. Garaa koo guutuudhaan an si jaalladha. Jaalallee kee kan turte Caaltuu Camadaati magaalaa Bishooftuurraa. Jaalallee koo baay'ee kanan jaalladhuuf Fiqaaduu Tolchaatiif. Amma amma yoonaa anjiroota goota tamarraa sinna miidhee sinna moo'ee anjaladheen beeku kan biraa jiruu koobaati wal beena rakkoon nammiina takkuma wayyaa bareeda nakkootu lakkii kan kee kun adduma. Jiruu koobaati wal beena rakkoon nammiina takkuma wayyaa bareeda nakkootu lakkii kan kee kun adduma. Hirkan guyyaa si argeeti yaada keeti kunoo koobaa dubbisa maal mallisa. Ati silaa qubaan qabdu si jaalachuu kiyyaan beektu yaada galee jiruutiyya qabamee mee amma nakkootu. Dafiikoo taskootu dafiikoo taskootu dafiikoo taskootu. Dafiikoo taskootu dafiikoo taskootu dafiikoo taskootu. Duraan dursee nageenyi koo bakka jirtutti si haa ga'u. Jaallatamtuu jaalallee koo kanan baay'ee jaalladhuuf akkam jirta? An jaalala kee fi yaaddoo keerraan kan hafe nagaa koon jira. Ayyoo koo nuti erga waliin jiraachuu eegallee waggaa 8 ta'uusaa beekta. Garuu yeroo hedduu yoo nuti wal hammannee karaarra deemnu namoonni baay'een akka nu jibban beekta. Haa ta'u malee ayyuu ayyummoon si biraa deemee yuunivarsiitii baradhu namoonni baay'een inni achitti jaalachaa jira. Inni si dhiiseeraatii nu jaalladhu siin jedhu. Ati garuu yaada isaanii osoo hin fudhatiin waggaa 2 yuunivarsiitii keessatti dabarsaa tureen atis guyyaa guyyaan akkanaaf bilbiltu ni yaadatta. Lammii ko, ati kanuma kooti moo kan koo mitii naan jette. Anis ayyaantuu ko, ani kanuma keeti. Shakkiin tokkollee si keessatti hin uumamee yommuu siin jedhu atis deebitee erga kan koo taate warri koof kan kee baruu qabu naan jennaan anis ergan boqonnaa kootiif yuunivarsiitiidhaa galee warra keetitti himeen waraqaan akkanaaf ergamu taasiseen fulbaana 19 bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qubeelaa waliif goone. Sana booda ayyaantuu ko, anis atis gammachuun osoo waliin jirru yeroon barnoota koo ga'ee gara barnoota koo deebi'e. Atis naaf bilbiltee lammii ko osoon Saudi Arabiyaa deemee maal ta'a naan jette. Ana immoo hin ta'u garuu harmeen keessi malee nama hin qabdu akkamitti gattee deemtaa siin jennaan ni obsitaa siin jennaan harmee koorra si obsinaan isheenan obsaa naan jette. Garuu kaadhimaa ko namni ammas nurra ta'uu hin dandeenye anumaa fi si gargar nu baasuuf jecha jechoota hin taane akkan siin jedheen beektee natti jijjiiramuu eegalte. Ayyuu ko seenaa guddaa kana hin jedhamne waliin dabarsine ni beekta miti. Iddoon nuti yeroo baay'ee waliin teenyu walaammanne yeroo waliin dabarsisuun si fuulduraa badeetu deemsa kee irra geenyaan na jibbite. Garuu ayyaantu guyyaan boqonnaa simisteeraaf yuunivarsiitii Asoosaadhaa dhufe beellama keetiif Finfinnee waliin deemne san wanta taane yaadattu jaallee ko kan dhugaas deemsi nafne nagaatti illee hin jenne callisteetuma deemte. Maaloo ayyuu jaalala keenya akka dammaa mi'aawu akka abaaboo urgaa'u sana irraanfatte bilbilallee naaf bilbiluu diddee. Ayyuu ko taliila akka bishaanii barreeffamaan karaa dambalee jaalalaa siif erge kana atis dhaga'uu baattu warri biyya keessaa yoo dhaggeeffatan siifaa bilbilanii. Biyya ambaa yoo ta'e dararaa hedduun kan namarra ga'aa jiru kanuma argaa jirrudha. Garuu osoo asumatti waliin hojjennee guddannee jiraanne waa hedduun nu mudatu. Waanuma fedheefiyyuu achittis nagaaf fayyaan siif hawwa. Garuu dararaa biyya ormaarra hiyyummaa biyya keessii fooyya. Ani bilbila kee argachuu hin dandeenye. Adaraa ayyuu ko ani nama biraan hin qabuutii suma abdiin koo sin jaalladha sin abdadhas. Oduu namaa maaf dhageessaa oduun gargar nu facaastii rakkina kee waa si dhibee waliin haasofna kophaatti ijoollummaa wal jaallanne wanta hedduus dabarsine har'a maaltu si tuqiree nu lamaanuu wal jibbine wanta hedduun sitti madhe yaanni kan kee kun na dhibee sin jaalladhaa nan jibbine rabbiin laali nan cinqine. Maaf dhageessa oduu namaa booda oduun kana qaba jaalala kee dhabee fayyaan koottu maaloo ansiif wayyaa. Karaa raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin kan siif erge barataa Lammii Baqqalaati. Ayyaantuu Turaatiif kan nagattee biyya ormaa deemteef. Kottu kottu bareedduu biyya tiyyaa handaartu hiraare amaanaa siyaatu na yaattu nanumnaawe yaanni kee na miidhe na sakaalee numaan fayya niin gammaada ija silaalee ansi maalee dideetii niinumaa kakadhe numaan fayya dhibeetoo kottu naaf sikadhe. Ashita mamaram tuleli nadura mulata Ansifin bolole jisuna hadorkita Ansifin bolole jisuna hadorkita. Edaa namni salphumatti jaalalaan booji'ama. Maalinaan jechuu dandeessu ta'a. Dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa warri akka koo jaallattanii dhabdan naa beekuu dandeessu. Namoonni baay'een na taajjabuu dandeessu. Garuu manni murtii iyyannoo jaalalaa osoo jiraate dursa iyyatee himatee kan harka koo keessa si galchatu anadha. Kunis hin jiru. Bakkatti formaati dhibe. Jaallatanii dhabuun akkam nama taasisa laata jirana. Jaalalli ana biratti hiika guddaa qaba. Si biratti garuu hiika waan qabu natti hin fakkaatu. Waan ani baay'ee si jaalladheefi namaaf bakka guddaa kennita. Nama kabaja. Hojii keetiif bakka guddaa kennita. Yaada gaarii namaaf qabda. Atis namaan ni kabajamta. Ni jaallatamtas. Sabboonaadhas. Oromummaa keetti ni boonta. Hiriyoota kee duratti kabaja guddaa qabda. Amalli kee baay'ee namatti tola. Kana qofaa miti. Ulaagaan ani ittiin si jaalladhe hedduudha. Jaalalli kee akka abiddaa marrummaan koo na waade. Callisee jaalala karaadhaa namatti goru miti. Jaalala dhugaati. Yoo fiixaan ba'es kan firii godhatu ambur ija isaa arguudha jedheen yaada ture. Xalayaa hedduun sii barreesse. Hoomaa deebii tokko illee hin arganne. Onneen koo akka gubatetti akka boba'etti jira. Jaalalli bakkaaf yeroo filachuu dhiisuu ishee hubadheera. Kanaaf onneen koo jaalala keetiin waadamaa turtes har'as akkasuma waadamaa jirti. Nama tokkoof hin banamne onneen koo siif ammas banaadha. Sirba waaritee furii onneen jaalalaan na miite. Garuu maalan godha safuu aadaatu na miidhe kan jedhuun si affeerame gidduutti. Lallaabee waamuudhaaf sodaate obsee taa'uudhaaf rakkaate onneen jaalalaan na miite iji jaalalaan si laatte. Miimaalaan godhaa wantummaa koo na miidhe samaalaan godhaa safuu aadaa situ na miidhe. Qalbuu koo yuunivarsiitiin Dabra Birhaan kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaan badu hiika guddaa qaba. Siif garuu ani hin beeku. Anaan garuu bakka itti onneen koo jaalala keetiin booji'ameedha. Kana hundumaatti na miite isa waliin yuunivarsiitii keessatti dabarsine irraanfattee ofii keef na dhokattee jirta. Bilbila kees cufattee jijjiirratte garuu godina Baalee jiraachuu kee dhaga'een jira. Baay'een miidhame. Qalbuu sin jaalladhee falanaaf kaa'e. Qalbuu koo adaraa jaalalaa. Hiriyoonni isaa yoo na dhagaa jirtan ammas akka naa gorsitan kabajaan isin gaafadha. Sin eega karaa dambalee jaalalaatiin deebii akkanaaf kennitu qalbeessa. Ammas taanaan onneen koo siif banamtuudha. Isa yuunivarsiitii irraa baanee bakka garaa garaatti ramadamnee hojii eegalle achumaan na dhokate.